አራሪ ኦዲፒ አባው ግዱ ተከቡኡፍ ለብሲ ጉሚና ቦቲ ገዳል ከለብሰን ተውስ ሞቱማን አመስ ሎለኑረቲ ገጌሳ ጅረጀቹዳን አጀጃ ወቦዞኒ ሊጣኩምሳ ድርባ ዱበተን መቃመሮ ጀደሙ ከቤከመን ኦቦኩምሳን የካ አዳዳ ሚሴንሶኒ ወቦ ገመል ጣጅረን ገሪሲሰኒሩ ጀደን ሀለኒ ጅሩ ከንዱብሴ ዳዊት ገልሞቲ ኩኖ አመጅድ ደሚለም በረኩመለማ ኩደ ሰገሊዳ ጉሚያ ቦቲ ገዳን ከንዳይ ኮሬ ሚስ የስቱርባት ኒ ተኮቀቡ አምቡት ሙርቴ ከደበርሴ ሙርቴን ኩኒስ ይፈኑንሳ ዋይ ወራነ ብልስማ ኦሮሞ ይወጣው ቃመል ለሚኒስ ሉላ አከዳበን ለብሰኒ ጅረን አጅጃ ወራነ ብልስማ ኦሮሞ ገመል ጣከንታኒ ፊ መቃመር ሮጀ ደሙ ከቤ ከመን ኩምሳ ድርባ ሐለና ነዋሳኒ ጅሩ አከስት ድበቱ ala amade mama jiru bilolli de majiru kana ke satya katani tisani niyu naga manta gone kota jitu dande injiru yok masani bay naga sani rasti gafi yokan wabi ofi tani sochu raka de kana ke nyam sana gochu dande majinna guyara guyati sochi jira guyara guyati adame jira guyara guyati walwara se jira ante ye katani tisani dubisu danda mulle injiru jechu majinna yerot yarani mandara hundashinante በተከለሰ በዲሴ ነጋጀላን ደሃቴ ቀደቹፊ ነነፍታ ጅሩከሰቲ ነሞተከነ ድብሱ ንደንዳማ ጀሴ ነምያ ጅረይዴ ያዱ ኢሳዲዩሞ አከስቲኒ ገጥፎዴ ሲያዱ ወሚሲ አንጋማትሞ ኢንታኔስ ሙርቴ ኮሪነ ገቡሱታ አምቦት ደበርሴ አገሰን ጅርቱ ጀዴጋ ፌንቱሬ ኢሙቴቤኪ ራኮንቶኒ ቡዳኒ ሰተናሙ ኦዱ ጥጭቴ ጥጭቴ ንበውማሌ አክ አባ ኢማት ለፍሲ አከሲ ዋይ ከሰግረት ባስ ኔ ሙርቲ አከሲ ደበስኒ ከይ ንበውን ቀኑ ገሪ አካታ ሰላም ሙርቲ አከኒ ፍጠቹ ደንዴ ሳቲ ኩንንቲን አደዳ ሐለ ጭቴ ጅሩ ከሰት ቡልቡለ ጥጭቱ ከኒ ኦፊ ባፈተኒ ሐለ ኦለለቲ ኦፈ ንረቲ ሚዲያራ ደገ ንመሌ ቃለ ኢኒ ላለቱ ትጅራ ጀደመቲኒ ነካታ ሰላም ከኑ ገሄንድሩ ለብሴኒ ጥቃሰ ዳበቴራ ታወተ ዳወታ ወራን ብልስማ ኦሮሞ ፍርማተ ኢትከ ነመለን ሚላና ጀደመቱኒ ኒውቲ ዋኑ ከየደም ቀቡ ከዱርሴን ፍጠቶ ገሩ ኒው ጥቃሰ ዳቡ ጀምናን ጥቃሰ ዳቡ ጥቃሰ ዳቡ ዳገኝ ንት ደርግ ጥቃሰ ዳሚ ጥቃሰ ዳቡ ሱኒ ኒጫላ ሞ ኡመተ ኦሮሞ ፍዒ ነጋን ጅራቹ ቀቡ አገራ ኢዱካቲና ኢካቲ ዳበቴራ ዋን ወጀጠኒ ንሉ ፉርማታ ቱሙራይት ጎና አይደ ኡመተ ወሊ ወልከሰ ጅራ አንተ ዋን ኡመኒ ጀደ ጠጄ ንረ ጉዳዩ እንኩ ጉዶ ጋጋ መስትራቴጂ ንት ፍዴ ጀቹ ሱኒስ ማሊ ኡካኒ ዳበቶ ጀና ኡካሰ ዳቡ ኡካሰ ዳቡዳ ካራራ ጉሬ ሰዲ አከሎላ ሎሉ ኪንበርዳኒ አገር ፍስኔ ጠኝ እንሆን ወራን ኩናውል ለኮሳኒ ይዶከሲ ራቅፈ ጀቹ እንደንደኝ ከካና ረገብ ጠንገለኤ ናም አጄቴ ጎዳንሲቴ ኮኒ ኡጉማን ነጋቡቱ ደኒ ጅረማሞ ኢንገሉ ጅስቱ ባየለ ማሳ ናም ሀጥየሰለ ሰበከለ ለጎር ጉብንቹ ደኒ ኡትማዲስ ነፊዩ ሳድኑ አካዳ ተሳኒ ቡሉ መላሃ ዳሃ ተሳኒዩ ጉሚነ ቦቲ ገዳ ኮሬ አራራቡዙ ከነመጥሩ ባተሚ ተቆፍኬሳ ቀቡን ደሴ ኮሬንኩን አራራቡሱ ረጅራ አደምሰ ነጋቡሱ ኮሬ ከናራ ኮሚ ቀብደን ቀብዱ ጋፊ ኮይታን ቱሬ ቶኮ ገልቀቡ መራ ነሞኒ ኮሬ ሰነኬ ሰት ፊለማኒ ኦፊቱ ጃርስ አራራ ተኡሚቲ አራራ ከበርባደን ቱጅ ቶኮ ለነታ ነሞታ ናኖ ኢረ ወራን ብሉስማ ኦሮሞ ሰጮ ኢረ ጅረኒ አቦቲ ገዳ ጃሩኔ ታ አንግርማች ስኔ ኮሚ ጉዳ ቀቡታኑ አቦቲ ገዳ ናኖ ናኖ ንሰጮ ኢረ ጅሩ ወለጋርፈ ገረጉጂ ገረቦረና ቃመ ዲሚካ ኢላለቱ ከሰት ሽርማን ሄዱቲ ጅራ ሱንት ገሉ ቀባጅን እንነካን አራር ኩኒ ከገመ ተኮ ሎጌ የሮ በዲን ተው ኢንዱደን yero arara ukasa dabaye dane nannu hindiyu bakkajirutti taggabaye giddu kesani takkana gambu ufi nannu gafi kabu gafi sa yesatu warani bulusumma oromo si adam samu umanni oromo si adam samu ise gafi sa karana ganista yesatu edanna annuti acci kesa tosone umanni mu inatutti maris kunta aye dane dibbanni akkirra shakki horanne jir emmekan yo walitti hasau taate ወልትሃሰው ነጋቡ ሱታቴ ወራን ያኩማ ዳበቴ ጅራ እንጣበቴ ሱንሞ በቃ ይት ወልትሶች ኡሂንደንደኝ ቶልሰሙ ደቀባ አንካናቺ ከየሰ ዳበቴ ነው ደሱ ደንዳ አከንቲን ነው ደሱ ደንዳ ከታናፍ ወራን ሞቱማን ደና ኦል ገዲ ጎባቴ ጅሩ በቃ ቶልሰሙ ቀባ ጫንጫለሙ ቀባ ጋፈስ ወልሃሰው ደንደኝ
Akkaji jawaraan abilisummaa oromoo lixaa obbo Kumsaa yookaan Marrootti mootummaan Itoophiyaa fi waboon bara dheeraaf warra dhiyoo wal dhangalaasaa ture waan ta'anii fi nagaan lamaan isaanii gidduu taa'aa bu'uudhaa fi jidduu isaanii walamantummaan jiraachuu qabaa jedhu. Dhiyeenya kana keessa keessumaa waraanni bilisummaa oromoo biyya keessa socho'u gargaarsa dhaabbata adda bilisummaa uummata Tigraay irraa argata odeeffannoon jedhu dubbatamaatti jira. Wanni kun dhugumaa gaaffii jedhuuf obbo Kumsaa yoo deebisan. Nama kofaltiisallee ammoo Oromoon sabni kun akkuma ibsitu qabeenya akkasii osoo qabu, humna akkasii osoo qabu, beekumsa akkasii osoo qabu, baay'ina hanga naga'uu fi dachee bal'oo hanga naarra taa'ee gargaarsi inni saba hanga naarraa kadhatu tokkollee ni jirtu, hin jiraattullee, hin malullee. Yommuu jira jettee yaadde kun karaa biraa mootummaatu nu gargaara jechuudha. Akkasumatti hubatamaa jiru. Qaamoleen hawaasaa hedduun yeroo ammaa kana keessattuu paartilee siyaasaa Oromoo lama jidduutti lolliin barbaachisu yaada jedhu dubbatu. Maaliif waliigalteen dhibee jedhe gaaffeera. Yoomiyyuu taanaan saba kamiifiyyuu akkasumas uummata Oromoof lolli eenyumaaf hin malu. Namni fedhiitiin ofii itti of galchee lola ofiif uumee lola keessatti hirmaatus hin jiru. Jireenya isaa lolaan dabarsuu barbaadus hin jiru. Oromoof har'as miti, kaleessas miti, boris miti yoomiyyuu taanaan lolli hin maluufi. Har'as lola keessa ka jirru lolamnee nutti duulamee of itti fuuf jecha, lubbuu jiraachisuuf jecha, dandamannaaf jecha ka lolatti jirru maleessa eenyuufuu taanaan lolli yoomiyyuu hin malu. Oromoofis lolli hin malu lola kana keessa ka jirru dirqamneetu. Gaaffin xumura irratti obbo Kumsaa yookaan Marroo akkanaa deebisaniif gaaffe waa'ee akkawwan lixa Oromiyaa keessatti miseensota waraana bilisummaa Oromootiin raawwate jedhameeti. Mootummaan miseensonni waraana bilisummaa Oromoo lixa keessa socho'an gocha akka baankilee saamuu, namoota ajjeesuu, manneen hojii mootummaa barbadeessuu, aangawoota mootummaa fi poolisoota Oromiyaa ajjeesuu fi aggatuu keessatti hirmaataa turaniiru jedhee mata. Dhugumaan waraanni sun ajajiran kana raawwataniiru jennaan. Haala akkasii dalagna taanaan hawaasa kana keessa jiraachuun hin danda'amu. Ammoo waa tokkoon siina bakkoota jiran hundumaatti wanni waraana bilisummaa Oromoo fakkaatu akkaataa sanaan leenji'e. Sadarkaatti illee yeroo dhiyoo kana ammoo rifeensa namni tolche yookaan ka Ingiliffaa wiigii jedhan kana mataatti kaa'atan sadarkaa sanatti tolfamee maqaa waraana bilisummaa Oromoon socho'u yakka baay'ee suukkanneessaa irraa dubbachuun si qaanessuu fi ulfaatu dalaganii inni sun immoo karooruma kanaan dura jedhamaa ture. Akkaataa sanaan waraana bilisummaa Oromoo hatteessuun uummanni akka of keessaa baasu goona achi booddee diidatti rukunna jedhamu sana karoora sanatu adeemaa jira. Otoo hawaasa irratti kana dalaguu barbaanna ta'e waggaa lamaa oliiti caataa mootummaa hundeenaa naannoo kana hin jiraanne nagaa buusnee abbootii amantaa abbootii gadaa jaarrolee biyyaa qeerroo biyyaa fillee akkaataa kanaan caataa qaawwi uumame hundatti guunnee nagaa buusnee jiraataa turre mana daankii eegaatu turre. Saanicha iyyuu barbaachisu namni hin jiru eegumsa iyyuu qabu. Fe'annee yaa'uu dandeenya turree jechuudha. Waa'ee tarkaanfii humna raayyaa biyyaatiin miseensota waraana bilisummaa Oromoo irratti fudhatamaa jira jedhu ilaalchisee mootummaa irraa deebii argachuuf yaallee turre. Yaa ta'u malee koreen amma ajaja dabarsee waan jiruuf ibsa laachuu akka hin dandeenye aangawaan olaanaa mootummaa tokko VOF manii jiran. Guyyaa gaafa araara buusuus hoogganaan waajjira ODP Dr. Alamuu Simee humna raayyaa ittisa biyyaa godinaalee Oromiyaa bakka adda addaa irratti qabuuf ba'ee jiru seera kabachiisuudhaaf akka ta'e himanii turan. Gabaasa raadiyoo sagalee Ameerikaaf Galmoo Daawit Nairobi.